أشهد الله hello أبيت akkam jirta أقرأ fayyaa keedha زر ربي فقلت يمجر asfaa'uudha miti إيه abdii raggaasaa وي نورا جن walumaan kee maal fakkaata وما جن الرجيني سامية التنقلقلة maatiin kee nagaadha hunduu nagaadha miti عندهم تونا قاعد رقا galgalaan yaa'u siin bilbiladhe yaadaa ture lafa kanarra gaafa jiraannu waan tokko qofaaf jiraanna إيه سريدة innis immoo fedhii rabbiif qofaaf jiraanna إيه rabbi maal nurraa barbaanne isaaf buluu isaaf bitamuu isa gabbaruudha kaayyoon lafa kanarratti uumamuu keenyas immoo isa إيه سريدة rabbiin gabbaramu immoo lama soon taane tokkodha إيه innaa أنا akkasuma أما جرى أردن okay أني أرثوذكس كيسا داغوني دا سي okay فايلهم دا سايوسي فانيركا okay كورسي كان نتبارتي نكام ديتلا كان نتبارتي wow كورسي اللي بروسا تمرتا إيمانوتي كان جدو إجتي سلاسي وانت جدو okay وانتو تبايا سودن دينيا فايلان سينيركا انغا والرقينو تيجا okay okay dhugaa dubbachuu fi asfeeko rabbi tokko qofaadha إيه yesuus lafa an ofiisaatiitti ani waaqa jedhu tokko illee hin jiru نجرو سبيلا waa'ee sillaasee macaaf qulqulluu barbaaduu dhiiste utuu nyaattee liqimsite hin argitu dhugaa dubbachuudhaaf سرية نو lafa kanarraa nuni haqa barbaanna haqi immoo ragaadhaan argama إيه haqi ragaa hin qabne haqa miti حكمتي mana murtiitti abbaan barbaade falmatee si mo'achuu danda'a سرية falmiinsaa sun ragaa hin qabu taanaan haqa jechuu hin dandeenyu إيه fakkeenyaaf amantiin islaamaa amantii rabbi jaallate ilma namaaf kenne ta'uusa ragaa quraanarraa qabatamaatti ofii kee afaan oromoodhaan ati dubbistee bira geessudha إيه akkasumallee islaamummaan alatti namni amantii biraa barbaade akka rabbi irraa hin fudhanne akka rabbi irraa hin qeeballe akka rabbi irraa hin simanne bira darbee iyyuu immoo namni amantii kan biraa barbaadu kan kasaare biyya lafaatti illee ta'e waaqa irratti illee nama kasaare akka ta'e jannatatti nama kasaare jireenyatti nama kasaare beekumsatti nama kasaare hubannaatti nama kasaare fayyaatti nama kasaare kasaaraan gawaa meeqa mire إيه سرية nama kasaare ta'uusaa nu hima quraanni ماشي macaafa qulqulluurra garuu hin jiru of eeggachiisan akkasii jechuun amantiin kun amantiidhatti qabadhaa jiraadhaa kan hidhuu hin jiru إيه متي lafa kanarraa haqaa argachuudhaaf ragaan dirqamadha إيه سرية baay'isuu islaamummaa rabbiin namaa kenna malee namatu namaa kenna miti سرية ansiin sin beeku wal bilaa wal barre miti إيه otoo islaamummaa namaa kennu ta'u obboleessa koo yookiin harmee koo yookiin abbaa koo kan kennan إيه islaamummaa garuu rabbitu qalbii namaa keessa ka'a onnee namaa keessa rabbitu ka'a إيه innaa isa kanaafi ati karaa sirrii filachuuf jecha harta yoo rabbi sii qajeelche أكزيتشا من ترجع rabbi tokko ta'uu qofa ni amantaa asfee أنا من أكاجايباتي maasha Allah yesuus ergamaa rabbii ta'uusaa gabricha rabbii ta'uusaa ni amantaa سريتي مالي maasha Allah nabiyuun muhammad sallallahu alaihi wasallam ergamaa rabbii ta'uusaa ni amantaa أنا من أي akkas taanaan maaf shaadaan qabattu ننكبت ashhadu أشهد allaha الله ilaaha إله illallah إلا الله wa ashhadu وأشهد anna أن muhammadan محمدا abduuhu عبده wa rasuuluhu ورسوله wa anna وأن isaa عيسى abdullaahi عبد الله wa rasuuluhu ورسوله allaatti nana mana الله تنمنا allahan malee الله الملي dhugaan gabbaramaan hin jiru لقان قبرمان إنجر muhammad محمد ergamaa rabbiiti إرقما ربيتي yesuusis يسوسيس ergamaa rabbii fi إرقما ربي في garbicha rabbiiti قربتش ربيتي rabbi rabbumaa رب ربما yesuus namuma يسوس نمما maashaallah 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 allahu akbar baga gammadde har'aa kaastee ati islaamadha cubbuun kee yakki kee waan ati kanaan dura hojjette hundumtuu sii dhiifameera ati nama haaraadha har'aa kaaftee jireenya haaraa itti fufuu dandeessa
badiin ati kanaan dura goote hundumti isaa siif dhiifamee jira. Gara amantii kee jalqabaatti baga Rabbi si deebise baga gammaddee yoo maqaa barbaaddeen of waamuu dandeessa maqaa kee jijjiirrachuu moggaafachuu dandeessa maqaa sitti tole kanallee jaallattee naan itti fufuu dandeessa. Rabbi baga si jaallatee baga si filatee baga amantii kee jalqabaatti si deebisee siin bilbilaas fiiku. Bismillahin eegala yaada koo sassaabbadhee simannaan qorraa taanan salaamata yaadadhe edaa salaamtaa malee as gubbaa bahuun fafaa warri na duuban dhuftan anarraa baraa dafaa aan duralleen daganne isin madaaluuf ka'e assalaamu alaikum bagan musliima ta'e torbee darbeen argamne garuu lubbuudhaan jiraa nagaan isin gaafadha akkam jirtan mee firaa nuti nagaadha duraa boris haa ta'uu kalee silaa nagaa dhabne musliima taaniif malee warqee arganne kanaaf galateeffachuu fedhaa al tokko musliimonni alhamdulillah jedha waa mee har'a maal dubbadhu waa'ee maalii tarreessu wala leessin jedhina an waan barreessu waan dubbadhu yoon qabne isin irraa hin dabuu wala leessimaa jettan an walaloo hin qabu uuman ardii fi samii inni cubbuu laaqaaree abbaa ilma hafuurri qaama sadi waaqaaree innuu nuuf jecha du'e ka'e du'as moo'atee guyyaa sadiin sanitti eenyutu isin too'atee iccitiin du'a waaqaa sobas haa ta'u dhugaa keessanitti deebina ofirraanfatee mugaa diinni erga fannisee harka laatee bahinna boqate oduun jettus dhukkubsatee tahinna ka'uufis silaan turre ziyaaraa dhaqee tarii fira du'een qabdanii maa kaasuu dhabe garii mirgaan korii bitaanuu dubbiin tuni laaqadha inni ajjeesu garuu shakkiin qabu waaqadha qumaara sobaa dhiisaa yesuus hin beeku du'ee guyyaa sadii miti sokondiif boolla bu'ee hoolota badde duwwaaf saba Israa'el hudhatee dirqama isaa bahannaan waaqni ofitti ol fudhate yesuusin namaa jedhee fannifamee yuun jiru fiilmiin yahudaa sobaa in gowwoominaatiru eenyutu namaaf du'a kijibni kun maalidha innis nama akka keessanii lubbuun tuni qaalidha kan haadha oliin jiru mee isin haadhaa du'a kijibaan digiriidha waan takkan qabdan bu'a yesuus musliima innu maqaan dhalootaa Iisaa isinuun beeku inni jarana cubbuu dhiisaa mucaan waaqa yoo jettan namummaa isaa gooltanii haati hoo adaadadha maalitti isinii ooltanii ilmi maariyamaa Iisaa yesuus supheedha itti maaramiin nuti hin beekne jaraaf akkoota itti hiibboon keessan na dhibee natti maa akkam baruu dubartiin ammaa tunniin maaf waaqa hin deenne garuu waaqni dubartiin deessu ayyaanaaf waan qalanne hangafni dhufaan jiru quxisuun hoon dhalanne ergamoonni waaqayyoo kan isin beekun jiru amantii sobaa hordofaa in manaa binaatiru addamiin irraa kaasee hamma daawitiif muusee gabroota rabbiin ergee musliimaaf galaa kuuse yesuusis akkasuma abrahaamis haa ta'u warra rabbiin tokkicha amanee ragaa bahu nabi muhammad illee homaan qaban waan addaa ergamaa dhumaaf dhugaa cinaacha keenya madda kaayyoon isaanii tokko kennaan jaraa gargaraa dhugaa barsiisuuf dhufan jaarsas ta'ee dardara mana tokko ijaaraa citaa waliin saamanii ergaa fuudhanii fidan musliimotaaf dhaamanii waa'een waaqummaa yesuus hibboo ta'ee hafuunsaa hoolonni karaa baddee tiiksen immoo rafuunsaa yesuus humna maal qabaa itti amannaan fayyisaa kaansariin dawaan qabnee dhukkubni hamaan isaa gabricha waaqatinni siif barsiisaa wayyinnaa waaqni ergachuu beeknan daandiin isaa fayyinnaa namuma akka keessaniin waaqa jettaniin sirrii kun hunda wallaalamoo gowwoomaa jirtan birriin namni beela'ee nyaate borumtaa bobbaan ba'u obboleessi keenya kun mee maaliin waaqa ta'u egaa yesuus waaqa jettanii dandeettiin isaa kamii dachii dukkana godhee hin dhaamsaa ifaa samii innu humna waaqatiin malee uf danda'een dhaabbatu tiiksee looniti malee waaqni harree yaabbatu namni dhugee fincaa'u
harkaa fi miilli lama. Yesuusin waaqa jechuun kun wallaalummaa hama. Waan qabatamaan qabu dubbiin isaa laaqallee yoo fedhe nama guutu gaafa fedhe waaqallee. Yesuus waaqummaan qabu eeyyeen nama guutudha. Ilma waaqayyos miti lubbuun isaa duutudha. Ilma waaqaan jedhina cubbuu daangaa tartanii haati warraa eenyudha isin ijaan gartanii. Waaqa uume waaqataa uumamaaf kuftee ka'uun daandii dhugaa lagattee sobatti michuu ta'uun dhaloota Yesuus duraa namni hin turre lafarra. Phaawulos faa eenyu uume seenaa jaraa agarra. Phaawulos hangafni hin jira quxisuu hin faarsinaa. Yesuus halaqaa Israa'el Musee dareen aarsinaa. Eeyyen gahee waaqummaan qabu Musee dareen jeeqinaa. Israa'eliif ergame habashoonni hin qeeqinaa. Iddoo yaamamin taa'uuf maal godhuuf shookattanii. Bakka isin hin hooksisin dirqamaan hooqattanii. Yesuus an waaqa jedhee wangeelota keessatti gaafii kana deebisaa boqonnaa kam eessatti. Paastariin deebiin kennu sammuun hadoodee rafaa. Waa'een waaqummaa Yesuus gatii ta'ee hafa. Kanaaf namummaan isaa homaan qabaanne shakkii obboleessa jaallannuun waaqan jedhinaa lakki. Yesuus jireenya jedhan itti da'anii karaa innuu rabbiin waaqessaa hin afuufinaa dhara. Ilma namaa waaqessaa jaannata galuu feeta. Jaannanni salphaa miti mana qabalee seeta. Amantii dahoo godhee kan dhagaa wal baachisu macaafatu eeyyame raammoon akka nyaachisu. Isaayyaas raajichaa 36 udaanis nyaadhaa jedhee dubbiftanii yaanama. Wangeelli Yohaannis boqonnaa 6:53 namaas quuncisaa nyaadhaa wanta kan qabu badii. Kanaan amantii jedhaa fanjii sobaan dhoosinaa. Boru gatii kafaltii lubbuudhaan hin qoosinaa. Eeyyen lubbuudhaan hin qoosamu waaqa uume gaafata. Waan hojjettan himsiisuuf du'aa keessan kaafata. Biyyoonni tokko tokko sangaaloonii waaqessa bareechee warqeen faayee. Gariin nama waaqessa suuraa isaa ol kaayee. Gariin muka waaqessa abdaarii dhadhaa dibee. Gariin tulluu fi malkaa waaqessa waan hin dhibee. Baay'inni amantii jiruu 400 qulqulluun tokko qofa kan hafan hunduu xurii. Qulqulluun islaamummaa dhala namaatiif cobaa. Hundi namaan tolfamee maqaan mogga'eef sobaa. Islaamummaan alatti amantiin dhugaa jira kan waaqni jedhuun nagaa. Ardii fi samii naannoftus hin argattanii ragaa. Nuti waa malee miti kanaaf lallabna dhibbaa. Dhugaa barsiisuuf malee namarraa hin qabnu jibbaa. Kan ilkaan akkan daa'ine utubee qabu ergaa. Har'as akkuma durii qalamni kiyya mirgaa. Hammuma wallaala koo ergaa qabu tarreessa. Dhalootaaf galaa jiru walaloo nan barreessa. Kalee harkaan barreesse cobsee qalama kiyyaa. Har'as hin dhageessisuuf kunoo sagaleen iyyaa. Nagaadhaan naa turaa ergaa kiyya xumure. Abbaan sagantaa koottu an maayikii sii fure.